irraa kana argachuu kootti baay'ee inni sin galateeffadha. Ani kanan xiyyeeffadhu gaaffiidhuma achirratti ka'e baay'ee gabaabaa irratti ilaala. Fageessee bal'ina isa waanidhaan ni ilaalu. Ga'een miidiyaa maali isa jedhu? Keessuma ammoo dantaa Oromoo tumsuu irratti isa jedhu irratti waan gabaabaan dubbadha. Maalidha akkas lakkaafamee biyya Ameerikaa kanatti humna arfaffaa yookiin aangoo arfaffaa jedhameetu waamama miidiyaan? Itti gaafatamni isaa maali inni jedhu? Tokko dantaa sabaa tiksa isa jedhu public watch dog jedhu saba sanaaf duta rakkina achi jiru sana ibsaa advocacy isa silla dubbatame waa'ee rakkina jiru himu dimokiraasii ijaaruu keessatti isa kana keessatti dhaaboliin dimokiraasii akkasumas immoo deemsi isaa akka inni jabaatu gochuu dhimmoota poolitikaa adda addaa ka'an kana xiyyeeffannaa akka inni argatu akka inni mul'atu gochuu achumaan immoo saba gidduutti akka mariin deemu gochuu isa jedhu sana hima. Maal hojjeta naa jenne akka sabni tokko murtoo murteessuu irratti odeeffannoo gahaa argatee murteessuu danda'u gargaara. Lammaffaa immoo warra taayitaa irra jiranii isaanitti siqeetu iskrutinaayizii godha. Afaan Oromootti maal akkan jedhu hin beeku iskrutinaayizii ani. Garuu hin qora hin ilaala dubbii jiru investigeetii godha. Waan irra ga'e tokko waan hubate immoo sabatti dhiyeessa. Warri taayitaa qabani warri mootummaarra jirani sabarraa fagoo waan jiraniif aangootti dhiyaatanii waan jiraniif akka isaanii sabatti dhiyaatanii akka isaanii yaada sabaa sana dhaga'an gochuu akka sabni hubataa ta'e sabni murteessuu danda'u tokko waan beeku irra dhaabbatee murteessuu danda'utti isa sana tumsuudha. Inni tokko kan isaan hojjetan. Jecha maddatti agartan kanaa Secretary Blinken tu dubbate a free and independent press is the core institution connecting publics to the information they need to advocate for themselves, make informed decisions, and hold governmental officials accountable jedha. Kanaafi sabaaf odeeffannoo walitti fidu, sabaaf muggutu abukaatoo ta'u, sabni suni wanta qabatamaa irra dhaabbatee akka inni murteessu gochuu, warri mootummaarra jedhaman immoo akka isaan itti gaafatama qabatan gochuudha jedha. So kanarraan kaanee amma miidiyaan Oromoo akkam jira? Miidiyaa Oromoo yeroo hin jedhuanii obbo Asnaaqeen silla kan mootummaas dabali jedhanii kan warra mootummaan dabaluanii isaanii miidiyaa Oromooti jedhee hin fudhadhuan akka ilaalcha kootitti. Kanaafi warri daantaa Oromoo tiksina sabni Oromoo odeeffannoo argatee akka inni murteessuu danda'u goona warri jedhanii attamitti jiru isa jedhu irratti hin dubbadha. Akkuma beektanii baay'een isaanii xixinnoodha. Kan nama dhuunfaatiin hojjetamaniidha. Kuni baay'ee rakkina inni guddaanii dadhabaa ta'uu isaaniiti. Warra humna hin qabne, warra waayyuu hin qabne. Isarratti dabalee immoo warri poolitikaa keessa jiranii iddoo adda addaa jiranii wal maan isaanii tarsimoo jedheera bu'amaan sila waan isaan fidanii waan isaan sabatti dhiyeessani sabaan mee isa kana fakkaataasi warri miidiyaa hojjettan akkattiin hojjedhaa kanatu dhibaadha jedhanii waan godhani jirani.
Kanaafi namni hundumtinuu waanuma fuula isaatti gaarii isaatti fakkaate tokko hojjeta. Yeroo baay'ee isaan kaadeetu komanna maaliif akka sana hojjetanii garuu inni dantaan ajendaan sabaa kan ta'e hin jiru. Infoormeeshiniin yookiin odeeffannoon karaa ittiin argatamu giddu galeessa kan ta'e hin jiru. Hojii isaan hojjetan walii wajjiniin kan wal argate kan tarsimoo qabu miti inni hin jiru. Kanarraan kan ka'e wanti godhamaa jiru kun wanta maa'ii baasu iyyuu hin fakkaatu. Inni kun yaada kootiin nan amma jedhe. Garuu warri miidiyaa kun keessa jiran maal yaadu jedheenani gaaffii gaafadhe. Nama adda agartan immoo yaada isaan dubbatan maaliif akeekni keessan maali? Baay'een isaa akkanatti kan agartanii dantaa saba Oromoo sana geggeessuudha. Gara fuulduraatti yaada Oromoo fiduudha jedha warri maayini mirga sabaa fi dhaabbannaa jedhani jiru isa kana argina. Eenyuun xiyyeeffattu? Eenyu namni isin hojjettanii fi kana maayini sarvee xinnoodha kanan godhee miidiyaa baay'een gaafadhee garuu miidiyaa sagal duwwaatti deebise anaan hin dabalatu. Miidiyaa salgan kana yeroo gaafadhu eenyu xiyyeeffannaan keessanii? Baay'een isaanii saba Oromooti. Biyya keessas biyya ambaas kan jedhu jedhan jiru. Warra Itoophiyaa hundumaa kan jedhe nam tokkotu jira. Maaliif kana keessa galtanii? Waa'ee maayini dandeetti kana maayini piroofeeshinaalii waan taatanii fi isatu isin harkisee kana keessa seentanii? Akka baay'een namni bakkeedhaa gaafatamu yeroo jedhutti immoo horii funaannachuuf horii funaannachuuf seentanii immoo kaayyoo Oromooti isa jedhu salganuu warri deebisanii kaayyoo Oromooti kan nuyi jedhu kan isaan agarsiisan. Amma dubbiin kana keessatti kan isin deemtanii fi ofii keessanii piroofeeshinaalii of ijaaruudhaaf immoo aantummaa keessan agarsiisuudha yeroo jedhutti hundumtinuu aantummaa Oromoo agarsiisuudha jedhu. Rakkinni keessan inni cimaan maal yeroo jedhanii nama sagal keessaatii miidiyaa sagal keessaatii shanii financial supportii hin qabnu ittiin saatalaayitii bitachuu fi sooftiweerii adda addaan barbaachisu bitachuu fi nama ittiin qaxaruu fi yookiin immoo odeeffannoo argachuuf. Warri lammata irratti immoo nama nu duukaa bu'u sabni Oromoo nu dhaggeeffatu nu duukaan bu'u nu wajjiniin yaada wayii nuuf hin kennu jedhu namni lama immoo akka agartanii warri tokko dandeettiidha rakkinni keenya jedhu tokko immoo yeroodha jedhu. Yeroodhaan kuni namoonni kana hojjetan hundumtinuu hojii mataa isaanii hojjechaati itti dabala hojii isa kana immoo hojjetu kanaaf yeroon qabanii. Isa jechuudha. Amma immoo deebiseen karaa adda biraa kanuma gaafadhe maali rakkinni keessan inni hangafa? Namni jaha inni hangafa rakkinni keenya horii dhabuudha. Miidiyaan lama beekumsa dhabuudha. Namni tokko immoo miidiyaan tokko immoo waliigaltee inni nu gidduu dhibuu isaati wal gargaaruun kan jedhu. Inni rammataa homaa rakkinni keessan? Namoota duuka buutuu hin qabnu nama afur financial support hin qabnu sonsilaa horii nam lama namoonni contributing godhanii namoonni yaada kennuuf interview kennuuf hin jiranii isa jedhu. Inni biraan warri poolitikaan wajjiniin hin hojjetanii kilaariitiin hin jiru isa jedhuudha. Sadaffaas isuma deebiseen gaafadhee warra sadaffaa irratti filaniidha isaan kuni. Warri beektotaa warri opinion leaders ta'an aktivistii warra jedhama sana warra political leaders community leaders nu wajjiniin waayyuu nu hojjetanii isa jedhu kana agarra. Dhimma kana fideenanii wanti hundumaa gaarraa wanti jabaa ta'e shanan kameeroo jedhanii akka agartanii kan jalqabaa horii hin qabnuudha. Ni lammataa warri beektotaa warri opinion leaders community leaders nu wajjiniin hin hojjetanii
ክላሪቲን እንጅሩ ፖለቲካል ሊደርስ ቢራ ላክ ኦፍ ሰብስክራይበርስ ከንጅር ነምኒ ባየኒ ወረን ዲማኒ ጎጤ ከነ ሂመተ ባየ ነምኒ አለጅሩ እንላሉ እስን ዋን ቤኩም ሰን ቀምኔ ፊጅዳ ኬሳ ገሩ አካ ከነ ፈካት ሶ ማሊኒ ዱቢ ከነ ሮን ላሉ አፓቲ ኦክን ኢንዲፍረንስ ማኒ ማልቱነ ዲቤ የቹለ እንግዲኝታ ተኮፋ ወሪ ፖለቲካል ሊደርስ ታአኒ ኦር ፖለቲካል ፓርቲስ ታአኒ ሰባውጂንን ኢንጌጂንግ ጎዳኒ ኩን ከኑ ሰባሁንዱ ማት ከሚዲያ ድዋሚኒ ሰባውጂንን ኢንጌጂንግ ጎዳኒ አሉፊ ደበከራ አበተኒ ጅሩ ሚዲያኒ ሲሞስለቡ አስናቀነይ ነሞ ሲንፈካቱ አሙተኒ እሰዩ ወረኑ ፈካቱ አርገቹ ከኘቲ ወሪ ካንከኘ ባዬ ገመነ ማሊፊ ነሞኒ ሮዋማመን እንዱፈኒ ወሪካኒ ለፈባይ ነማባዬ ሳንገፈቱ ዩአርገን ሳካሲ በርባዱ ሚዲያ ጤጥኖ ወጂኒን ሆጀቹ ዩማዩ ወሪን በርባን ጅሩ ወሪካኒሞ ነማ ያደሳኒ ሰስለወረ ፖለቲካ ጀተን ነማ ያደሳኒ ሳኔ ፊ ማንጀዱ ጀላሁ ዱበቱ በርባዱ መሌ ነማ ማሊፍ ኩንታ ጀዴ ጋፈቱን በርባደኒ ከናፉ በኬ ዱመትራ ፈጋቱ እንዲ ኩኒ በክቶቶ ወሪ ጀዳማኒ ስካናከስ ጎደንጅሩ ወሪ ፖለቲካ ሳኩማ ካና ጀቹል ኦሮሞኒስ ኦሮሞ ፓብሊክን ለማፈራት ከነገርተኒ እንጅሩ ፖለቲካሊ ኢንጌጅድ ሚቲ ዋይ ሰበሳቲ ዋይ ካናት ኢንጌጅድ ሚቲ ሚዲያ ወጂኒስ ሚቲ ወሪ ኮሚኒቲ ሊደርስ ማሎ ማሎ የሮዶ ፈኒ ካኒሳኒ ወጂኒን ኢንጌጅድ ታን ዮዋ ወርባደን ዱዋ ዋኑ ሂማ ዮጀደን ዱዋ ega kanate e malgo chu kamna saje ani yadu manatte pakate tokko to kon kasa mani oromo media association way abnu kana enyu to mogoda akka oromoni iddo tokkoti odeeffannoo argatu odeeffannoo source amma AP kan jedhamu jira Associated Press. Associated Press in hojiinsa informationi guureetu warra media company ta'an hundumaa fiira. Oromoon Associated Press tokko dhaabbatu iyyi eenyutummoo kana godha. Resoorsii kan hin qabnu jedhan resoorsii kana namni ta'e gruupiin ta'e dhaabni ta'e sponsorii godhe akka inni walii firan haa godhu eenyunni immoo professional development isa jedhu waan tokko tokko sooftweerii itti gargaaramnu waan akkas akkasii irratti leenjisa kennu tarii possibly warrumti miidiyaa keessa jirru fedhii qabaanna wal gargaaruu dandeenya ta'a asirratti jedhee yaada. Centralized fundraising jeda kuni me ilala ani ilma kote bulati akkan bekutti abbanko eroko tani wani sanji ala matigasha tanjira wana kame sofa jeda mu betu ta taafim me so jeda mu yeroga babdu ke satiga jela matiga abbanko bunasin abature bunni immoo waggaa torba waggaa saddeet booda ga'a. Kanaafi namni waan facaasee hammata. Yeroo baay'ee Among the Oromo wanti agarru utuu waan facaasin, utuu ittiin dadhabin, utuu qabeenyaa keenya irratti hin dhangalaasiniti buna sasilaa waggaa torba saddeetitti ga'u akka meesoo ji'a lamatti hammachuu barbaanna. Meettaa yaannu fayyaa ta'a.